ሙስሊምም አልነካሁ፣ ሀገሬም አልነካት፣ ወገኔም አልነካሁን፣ እስላምም አልነካሁ። ይወርዳል እንባቸው በመንታው በመንታው። Immoo lakkoonsi ani bareefin jira, dhiisa. Lakkoonsi maali beektu? Sirriitti bareefin jira. Tiktookiin bareedduu jedhu kuni kan siitii miti. Maaliif isin himne? Kan namaatiin dhufte. Wallaahi kan namaatiin dhumne, mube jala deemi ilaali, wallaahi tokkee namaatiin dhumne, tokkee kanaatiin. Qoyaa, qoyaa. Wallaahi of keessa kaadhe. Bareedduu. Wallaahi summa wallaahi an durba jee kakadhu. Ana kakachiisa mootisha. Wallaahi gizee meeqan sii kakadhe. Kakachuu eega deddee'insa. Akkanatti miti, kakaana kakachiisa mube. Hoi. Dobocee beektaati. Domocee asirratti hin beekaan. Ijoollee isin kunuunsi nu waamaa erga kana ta'e. Eshi, Roomee beektaati. Murtii qabadheen dubbadhaa. Ee, nan beeka Roomee. Okay. Roomee beekta, Dobocee beekta, Dobocee kottu gali. Gaaffii warraa qabaatti. Amma ati wallaahi an durbaa itti kakachuu dadhabde. Wallaahi jedheen kakadhaara bara erga silaatiin. Wallaahi. Lafuma kaasiiti akka jette kakattu, rabbi nagaan nan galchinii ani beerraan jaa. Kakadhuu kalas. Xaragee sin buuseen ta'a kalas. Bakka dhiisa. Naa galeera dubbiin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tokkitti sinaa sa'ee deema. Wallaahi mucaan kun durbas miti, hin sobdi. Ciao, nagaan naa tura. Mullaa koodha. La hawla wala quwwata illa. Bareeddu. Mullaa koodha immoo. Safaraa tokko nuyi. Bye. Jedhee nyaatte, allaattiin nyaatteetti. Bakka bareedduu bayigaa hojii keenya sun hiiksistee nuti durbummaa arganneenne teenya si acabacabuuf turre, bu'igaa bakka. Bareeddu. Saatii kee fixxeetta lubbu. An biraa gashadhu mubi. Intalli lama sakkartee fi sokkiteen sobdi ka. Ay, maqaa bareedduu baattee sobde bakka. Astaghfirullah. Mubaarak. Aboo, sa'aatiin nu jalaan fixin, bakka hin gaane, waan biraa taphannaa baasi. Waa'ee durbummaadha maal taphatta? Waa'ee Nan deemaa durbummaa dhugaa, amma deemuu fanan. Itti naafte jedhaa mammu. Kakattee dhiifte noo hin kakachiisinaa. Ishi lakka. Miidiyaa irratti maaltu nama kakachiises? Ee, dhugamadha, kakachuun ishees xuruu miti. Indee? Bakka Bakka, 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 dubbiin naa galeera. Dirqama koo, nama dirqama irraa qabu jira. Nama dirqama irraa qabu jira. Mubaarak yoo si jaallate akkasumaan si jaallate ture, fayyaa kakatte malee. Isheenis yoo barbaadde namadha, qalladuu dandeessa akkuma nama warra kaanii. Indee? Bakka Dhugaa. armanaa barbaade sunuma isaa. Qalladaati. Mubaarak durbummaa yoo barbaadeen qallada malee. Fedhii nagaan manatti nan gasheen, isheen amma dhuftee akkasitti sun baay'ee akka malee si jaallatti, ishee ma fuudhii, Mubaarak. Ishee kam? Ishii kam? Ishee amma kakachiisaa oolte. Onneem. Onnattee. Onneem. Mubeef lammatu nagashuu keef galatoomi hee jedhu watawwattee bari. Isheen mubeerra isheetti dhibamee. No, rakkina cimaa qabdi mucaan, taatee hubattee kan jaalalli ajjeesuuf jedhe mana qorichaatti kan geessu barbaachisu honneedha. Onne ee. Mubaarak. Onneenis yaadni Kan malas. Bakka. Bareeddu sin geenyeere amma. Bareeddu sin geenyee, giiftii koo. Sumayyaati maal jedhee deemtee Mucaan booda. dhaggeeffadhu, ganamadhaa, biiziidhaa. Mubaarak. Dhiisin cingini. Haqiif dubbannaan immoo jechuudhaan amma dubartoonni warra deemanii isheen durbummaan qabdu Ifaa jedhanii koo, mangistii koo. Seera miti, mikinaan isaa dubartiin akkamiin dubartii ilaaltii durbummaan qabdu jedhanii masakkaru isaan. Ishee of beeka, durbummaa abbaa masaatu of beeka malee namni biraa bahuu hin danda'u. Qoy, qoy, roomeen gudii fiddi, qoy. Roomeen gudii fiddeetti, qoy, yaa roomii irraa dhageenya. Obboleettiidha, obboleessi bananiitu mucaadha, maaloodha jedhanii dubbii balleessaa yeroo bara si'ana. Roomee. Sobdi onneen. Roomee. Wayyee, salaam alaikum. Way. Waalaikum salaam, bareedduu koo. Ati sagaleen kiyyuu nama sobdu hin fakkaattu. Maal beekta waa'ee intala kana? Dhugaa dubbachuu. Dubbachuuf Mubaarak mucaanii naaf biyyadha. Isin ammallee waa'ee durbummaarra dubbattee gadi buute biyya tokkodha nuti. Garuu waa durbummaadha mataa nama tokkotti kakachuu hin danda'an. Kan beeku siidhaaf Rabbiidha sii galee. Garuu akkasiin si jaallattu wallahi niin kakadha. Sirriitti si jaallatti sii galee. Onnee Yeroo miti. hundaa Onnee. Qoy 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 beekaa, Roomii nan beekaan ishii. Ishee gadi buutee haasoftamoo ishee kana Yeroo gaafadhu? hunda waa'ee kee dubbatti Mubee, dhugaa dubbachuuf. Akkasiin si jaallattu yoo sitti maartii yeroo kakachiistan na haazansiifte badaa wallaahi. Na jaallattiisa dhuguma. Amma aksan jechuudha jala. Ani immoo Mube maaf Miti ati Mubaarik, wallaahi yeroo jedhamu akkam kana hunda kakachiistanii mucaa wallaahi suma dhuguma. Dhugaa jette, kalaas kalaas Miti isin giiftii koo yeroo isin bareedduu koo wallaahi dhiifama. isin jaalladha Bareedduu. jettu kalaas. Bareedduu, dhiifama guddaa, dhiifama guddaa, bareedduu koo bagana jaallatte ammaa na jaalladhu yoo barbaadde miila Maqaa abbaa qabaatu. isheetti isheen koo Mubaarik sii kakatteetti maqaa abbaa ishee. Mubeen immoo maaliif waa sittin himu? Bareedduu koo, sorry, dhiifama guddaa dhiifama, anis sin jaalladha giiftii koo bareedduu koo. Akkasidha. Ani immoo maaliif waa sittin himu, Mubee koo? Beekaa koo, waa'ee kooti jireenya kooti keessaa ba'i. No, jireenya kee keessa miti. Amma Jireenya koo keessaa harka kee miila keessa baafadhu. Dhaggeeffadhu. Bareedduun kun amma. Mubaarik, yeroo tokko mana kee siraata siif godhamu moderator naan kennitu. Ishi. Maal eenyuun geggeessuuf hidhatti Rooziidha miti? Yeroo Rooziin beektaa? Walla. Wallaahi siif miti, si gaggeessuuf miti ani. Roozii koo na jalaan geggeessinaa teessuu siin saddana. Acololii tolchee cululleen. Ishee makka itti kanan geggeessan. Rooza wallaahi naman taatu maaf carraa mucaa qabdu qoyyaa. Yoo Mubaarikin jaallattan baasaatti maa malee wanti sitti qannaatan hin jiru. Isayyuu durbummaan maal sinii godha, maaf itti sobdu dhuftanii? Ho. Giiftii koo, anatti akka barbaade, anatu tigilii barbaade, ma anatti gilii barbaade, durbummaa maatti godha, anatti gilii barbaade, natu waan achi itti ga'u barbaade yoo ta'e sangaaraan taa'u ol ba'e sangaara taa'ee hin gulufu. Isayyuu. Bareedduun akkasiin durbummaa qabdu nan beeka. Akkasiin Mubee onni irraa jaallattus nan beeka. Garuu bareedduu mucaa isa screen fuula sanarra kaa'atte irraa buuti. Si galee, obboleettii qaalittii kooti bira hojjettisi. Mucaa isa screen fuula jawaala keetti sinarra kaa'atte buusi. Otoo Mubee irraa qabamtu ilmoo namaa tokko hin sossobin. Si galee? As baatee viidiyoo naasaa turte bari isheen. Bakka amma dhumeera. Si jaalladheetti miti? Kalaas keessaan. Akka jechu jaallattu nan beekaan iyyuu dhugaa. Kalaas misinjiraa wal gaggabsina. Allaqe. Bakka ishi mucaa isaatii 24 naafatu sana immoo adiistu kaa. Mubaarak. Wallaahi. Anaan takkaa hanaan wal baasme. Mubee, dhugaa jirtu bar kun. Anuu koo ol baata? Ee. Mucaa isaatii 24 taasiftu sana adiiftu. Hadhiiftu gidduu lamman maaliif deemti? Ilmoo namaa maaliif walitti nayiti? Isa sana hadhiiftu. Maali walitti namni namaa? Lakkii boo walitti namu'an. Screen fuuldura kaa'atte sana buusi bareeddu. Akka ati Mubee jaallattu nan beeka gina. Si galee? Bakka jala hin cinqinaana jalaa bannaa taachuu kalaas. Bareedu. Mahaarii bicha qopheessitan mati. Mabruuk. Mahaarii mabruuk. rakkoo tokko qabu. Kanaanii maaltu geggeesse asii? Eessa deemtee isheen wal baate? Gabaannaa baate wallahi alhamdulillah. Abshiraa. Isumaayyuu maashaallah wal biraa bareedduu kinis immoo qalloodha. Samu atoo maal beektaati akkamitti na jaallatteeti muka jaalladhu hinaaffaan siif miti. Ani dhaggeeffadhu. An jaartii lammaffaa siifan ta'a. Ani siis hin miidhu, maaliif waan wal beennu siidhaan wal hirkaa nyaatarra waan ta'eedhaaf an jaartii lammaffaan sii ta'a. Ati ishee bira teessee amma isheetti walitti gungumaa turaniidhaati. Lakki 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 lakki. No, isheedha nan beekaan ishee warri tokko lama sadi kuni tokko lama sadi kuni wal bira jiru jimaata miti. No, sadan isaanii Isin wal bira jiru obboleetti amma. qaalitti isin.